sagantaa ammayyaati. Sagantaan kun walta'iinsa multiimiidiyaa siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isin dhiyaatu bakka jirtan maratti nageenya keenyaa kan jaalalaa isin hageessuun isin jaha. Har'aan tanagaa nama aartii guddaa irratti bobba'ee dargaggeessaa umurii dargaggummaa irratti argamu. Amma reefuun tana eebbifamee torbaan takka ture jechuudha. Hojiiwwan isaa garuu osoo barachaa jiru waa hedduu gumaachaa kan ture. Yuunivarsiitii Amboo keessatti ijoollee garaagaraa ganaa guddattuu barsiisaa kan ture kitaabilee garaagaraa keessatti immoo hojiin isaa akka malee ifeetii kan mul'atu hariiroowwan aartii fakkiidhaa fi ogbarruu fi walaloo walitti fidee waa hedduu kan gumaachaa jiru aartii uummataa keenya keessatti gahee guddaa qabaachuu mala fuulduraaf jedhee nama itti abdatu tokko asistiidhaa fayyadee sinifaaf dheereetiin jira. Alamaayyoo Dandanaa jedhama. Baga nagaan dhuftee siin jaalladha. Baga nagaan na eeggatillee. Hayyee hedduu takka galatoomii daawwattoota mayashow kabajuudhaan istiidiyoo mayaatti waan argamteef. Asumaan immoo eega eebbifamte torbaan takka waan ta'eef baga gammaddee koongiraans hin jaa. Galatoomeetillee eebbi kiyya dhugaadha. Torbee darban keessa tureeyyuu gaarii ture. Nutis akka biyyaatti barataa eebbifamaa tokko taanee darbinee jirra. Rabbi galanaa. Hayyee hedduu takka bareedaadha. Anis waan ittiin dabaluu barbaadu roga kanaan roga aartii fakkiidhaan namoota hedduun qabu keessumattuu namoota ogummaa isaa kallattiidhaan baratanii warra ba'an waan ta'eef atillee dhufuu kan keetiin ammallee hedduu gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Tarii ati hamma ta'an kaaseetiin jira jalqabaa irratti. Alex immoo waa'ee isaa maal jaamee waan xiqqashoo daawwattoota mayashoodhaa kaa'alba. Ashi maqaan kiyya artist Alamaayyoo Dandanaa jedhama. Kan dhaladhee guddadhee godina Shawaa Lixaa magaalaa Amboo keessatti biyya goototaa. Achiin dhaladhee guddadhee hojiin kiyya full taayimiin kiyya artistii istiidiyooti. Hojiiwwan aartiif bobbocaa irrattan bobba'ee jira. Isaan irrattan hojjechaa jira jechaadha. Kanaaf immoo yeroo boqonnaa kiyyaas haa ta'u yeroo koo isa waan yeroo boqonnaa kooti ijoollee daa'imman barsiisuu irratti hojiiwwan aartii kabaraa bobbocaa haa ta'u diizaayinis haa ta'u isaan hojjechuun dabarsa jechaadha. Full taayimiin kiyya istiidiyoo artistiidha. Hedduu takka bareedaadha. Aleksiin namoota fakkii kaasan kan biraarraa adda godha jedhee kan hin yaadu keessaa walaloo ogbarruu asoosamawwan jechuudha. Kana malees fakkii kana waliif fidee hariiroo walitti uumee hojiiwwan kan kee hedduu arkeetiin jira. Isaaniif inni tokkoffaan akkanaasitti si affeeru kan godhee jechuudha. Kanaafuu Aleksiin maaltu isa onnachiisee walaloowwan kana bifa fakkiidhaan ibsuudhaa fi suuraawwan asoosama kitaabotaan fakkeenyaaf seedaa jiru kan walgahii barreessitoota Oromoo baasanii isaanis gumaacha olaanaa qabaachuu turte meenaaf kaase. Aartiin walitti dhufeenya baay'ee qaba. Fakkiif bobbocaa fi ogbarruun isaa ta'u muuziqaan isaa tokkuma. Addaan hin baastu jechaadha. Garuu fakkiin kan adda godhu waan barreeffame tokko gara viizuwaal ta'etti jijjiiruun tokkoffaasaati jechaadha. Wanti barraa'ee jiru tokko amma fakkeenyaaf iskirbitii tokko ta'uu danda'a. Iskirbitii tokko yoo barraa'e gara iskeechitti geeddaramaa jechaadha. Calqabbiin isaa isa. Wanta kitaaba tokko keessatti waa'ee kitaaba sanaa waan odeeffame sana guutuusaa walitti cuunfee fakkiidhaan kitaaba sana guutuu dubbachuu danda'a jechaadha. Kitaaba namni tokko amma fakkeenyaaf kitaaba tokko amma dubbisuurraa fakkii tokko yoo ilaalu isatti salphata waa'ee fakkii sanaallee haala salphaan argaa dhageechisaa ilaaleetu galaafi jechaadha. Kanaaf isaanirraa adda godha. Garuu inni guddaan ogbarruun hin jiru taanaan yookiin barreeffamni hin jiru taanaan wanta ati dubbisteetu sammuu kee keessatti fidattu hin jiru taanaan gara fakkiitti jijjiiruun xinnuun ulfaata. Maaliif waan dhageesse sana
visual goota waan ta'eef jechaadha. Kanaaf walitti dhufeenyi isaanii baay'ee cimaadha jechaadha. Baay'ee hedduu takka bareedaadha. Kitaabbilee asiin keessatti hirmaatte keessaa kitaabni Arraba tokko kan Abdumaa Marqaatiin barreeffame. Kana keessa kanuma qola kanarra jiru kanaan kaasuu barbaada akkanaaf ibsuutu barbaada. Maaliif hariiroon Aleeks wajjin qabu? Beektaa kitaabni kun walaloota filatamuu jedha. Anaaf yaadannoowwan baay'een qaba ijoollummaa kootti. Amboo keessatti. Kaaseettii faana dhaggeeffachaa turte? Abbaan kiyya kaaseetti teeppii akkanaa jiraayudha. Sirboota kaaseettii irra jiran peeniidhaan rukutamanii fa'i keessatti galu. Neekist gochuuf sin dandeessu galeera taanaan amma dhumaatti taphatee dhumuu qabda. Dhaggeeffachuu qabda. Kanaaf kaaseetiin tokkittiin ishee jechaadha. Amma dhumtutti yookiin 12 qabaa yookiin 8 qabaa sirboota isaan jechaadha. Guutuu isaa dhaggeeffata. Nutis akkanuma amma fakkeenyaaf yaada akkamii seete yaadni dhuunfaan isaa jechaadha. Namni gaafa teeppii tokko kaa'ee kaaseettii keessa galchu fedhii isaati kaaseettiin inni sirbisiisuu barbaadu fedhii mataa isaatii tokko. Atis amma fakkeenyaaf kaaseettii kan biraa dhaggeeffachuu dandeessa. Anis kaaseettii kan mataa kootii galchee dhaggeeffachuu danda'a. Miti namni kamiyyuu jechaadha ijoollummaa yaadannoowwan ijoollummaa keessa darbe garagara. Atis kan kee dhaggeeffata anis kan kun dhaggeeffadhu. Kun ijoollummaa koo naa ibsa. Yeroo baay'ee faazariin gaafa bahu ani kaaseettota filatamuu hin jiru mana keessa jechaadha. Kan hin jaalladhu. Inti kun illee naan jedhamu tarincita jedhamee waan yaadamuuf kaaseettichi suni jechaadha. Isaan nan dhaggeeffadha. Isaan gara visuaalitti gaafan fidu abboomaan barreessaa cimaa dhugaa dubbachuudhaaf carraa kanallee argadhee kitaaba kanarratti hirmaachuu kootiif anaaf waan guddaadha jedhee yaada. Kanaaf gaafa walaloota isaa dhaggeeffadhu waan baay'ee sammuu koo keessatti imaajin godha. Barreeffamuu isaatii jechaadha. Waa baay'ee imaajin godha. Waan san karaa kamiin finneef kabarii kitaaba kanaa hojjennaa. Yaadni kan isaas jira. Ani immoo kan imaajin godhe tokko jira. Achiin akkas jennee waliin haasofnee nan dalagee jechaadha. Kabarii isaa. Achiin nan dalagee hin xumurreessa. Hojjetamee hin xumurreessa gahaadha bakka jedhe. Baay'ee jaallateen yaada isaas waan jaallateef kana duras itti haasofnee waan turreef yaadota sana yaadota ijoollummaa sana kitaabota keessatti yaadota walaloota filatamuu waan ta'aniif kaaseettoota filatamuu namni kan barbaadamu fakkeenyaaf as keessa fedhii koo baay'ee kan hin jaalladhu walaloonni jiru. Amma fakkeenyaaf gaggeessaa addeessa gaggeessaa baatee jedhu kan goota fixee kan jedhu isaan sun gaafa yaadadhu jechaadha. Sammuu koo keessatti imaajinii baay'ee guddaa ta'u ana biratti jecha. Isaan faan wal qabsiisee keessattis iskeeshoonni jiru kan hin dalagi jechaadha dhugaadha. Kitaaba baay'ee bareedaa ture. Ammallee gabaa irratti baay'ee kan gurguramaa kitaaba jirudha. Namoonni baay'ees akka bitanii kitaaba kana kan isaanii akka godhatan anillee himuu barbaada jechaadha. Hedduu takka galatoomii Aleeksiidhaaf fakkiin maali? Aleeksiidhaaf fakkiin jireenya isaati. Aleeksiidhaaf fakkiin jireenya isaati. Fakkii malee dhugaa dubbachuudhaaf waan jiraadhu na iyyuu natti hin fakkaatu. Dhugaa dubbachuudhaaf waan ani ilaalu waan argu hunduu ana fakkiin. Fakkiin aartii keessa jira. Aartiin immoo seenaas haa ta'u, aadaas haa ta'u, jiruuf jireenya uummataas haa ta'u kan uummata tokkotti uummanni tokko aartiidhaan aadaasaa eenyummaasaa ittiin ibsata.
Aleksaan immoo fakkiidhaan aadaa Oromoo, aadaa naannaa isaa jiru fakkiidhaan ittiin ibsataa jechaadha. Kanaaf anaaf fakkiin jireenya kootis kun ibsituu mataa kiyyaati jedhee yaada. Anaaf jechaadha. Yeroo baay'ee portireetii kiyyaa nan hojjedha fuula mataa kiyya jechaadha. Siin fakkaatu naan jedhu. Garuu fakkaachuu maluu dhiisuu danda'a. Garuu wanti sun akkam seetee gaafa hararri ilaaltu fuula ishee irraa wanti hubattu jira. Footoogiraafii miti. Fakkiidhaan jechaadha. Intaniin garaagarummaan jira. Maaliif artiin kalaqa waan ta'eef jechaadha. Kalaqa sana immoo anatu hojjeta waan ta'eef kanaaf akkamiin uumaa nama sanaatiif jechuu nan danda'a jechaadha. Waaqaa gaditti kaameeraa gaditti amma kaameeraan jiramii kaameraadhaan footoo ka'uu dandeessa. Otoo kaameeraa jiraachuu baate immoo eenyu si kaasaa Aleksaa si kaasuu danda'a yookiin warra artii akka Aleksaa hojjechuu danda'antu si kaasuu danda'a jechaadha. Kanaaf waan kana kireet godhee hojjechuu kootiif baay'een gammada keessa kootti jechaadha. Kanaaf artiin walumaa galatti anaaf akka jireenya kootiittan ilaalaa jechuudha. Yeroo baay'ee fakkiiwwan kan ilaaluudhaaf yaalan ture. Uumama irratti istaayilii yookaan immoo akkaataan ittiin hordoftu uumama kattaawwan dullooman kana fa'aa hordoftee deemuun waan mul'atu natti fakkaata. Mee istaayiliin kan kee maal fakkaata? Maal isa kam hordoftame? Istaayiliin kan koo kan daangaan qabu ani kan hin hojjetu. Maaliif visuaalii waan ta'eef jechaadha. Iskalaapcharii nan hojjedha, diizaayiningii nan hojjedha. Wantoota hojjechuu barbaadde sana daangaa malee hojjedha. Garuu waan poopulaar godhee kan irratti hojjedhu fakkeenyaaf amma miidhagina irra jira, seenaa irra jira, uumama irra jira, uumama seenaa fi aadaa irratti nu hojjedha yeroo baay'ee jecha amma irratti isaan irrattan ammaaf hojjechaa jira. Isaan keessa immoo peentingiidhaanis haa ta'u, giraafiksii diizaayiniinis haa ta'u, iskalaapcharaaniinis haa ta'u isaan jiramti waan natti dhaga'ame sana keessa kootti baasee karaa barbaade maaliif wantoota baay'eetu jira. Waan daangaan qabu artiin ani hojjedhu jecha wantoota sanaatiin hojii kun nan hojjedha. Fakkeenyaaf peentingii ta'uu danda'a, iskalaapcharii ta'uu danda'a. Peentingii keessatti immoo realistic peentingii jira, konseptual peentingiin jira, achiin immoo abstract peentingiin jira. Maaliif peentingiidhaanis achi alta iskuulii keessaa gaafa bahu jechuudha. Kanaaf wantoota ani barbaade irratti keessi koo wanta fedhe irratti hojjedhaa jechaadha. Hayyataa kabajamtoota daawwattoota mayashow kan daawwachaa jirtan sagantaa ammayyaati. Sagantaan kun walqixxummaa sabaa fi miidiyaa KP OBN waliin ta'uudhaan kan isin dhiyaatu. YouTube Maya TV show like subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin ja'a. Keessummaa hayyee wajjin turtii taasisnuu itti fufaa wajjin turuun affeerraa fayyada. Hayyee haasawni keenya hedduu akkanatti tolaatti kan jiru muuxannoowwan kan ture daawwattoota ammayyaadhaa fi kan walqixxaa kan jiru. Tarii fakkiin akka gosoota artii kaanii miti jaalannamee hedduun dafee namaaf hin galu. Keessumattuu saayinsiin isaa amma duratti ati kaastee jirta istaayiliiwwan yookaan akkaataa ati itti hordoftu jechuudha. Tarimee realistii wanni jedhamu kun kan biraallee xiqqashoo hubannaafis ta'a waan ta'eef nuuf ibsime. Peentingii keessatti wantoota lamatu jira. Realistic artii fi abstract artii kan jedhaman jechuudha. Realistic artii jechaan wanta ifa ta'ee mul'atu akka suuraatti kan hojjetame ta'uu danda'a. Maaliif wanta sirriitti ilaalamu tokko realistic ta'ee
kan kalaqamudha jechaadha. Wantoonni dhoksaan qabne ifa jiran. Realistikii jechaan peentingii isaa akkasi. Gaafa abstiraaktii immoo ta'u dhoksaa ta'ee keessa isaatti garuu ergaa mataa isaa akka qaban. Namni dafee wanta sana ilaalee waan galuuf otoo hin taane qorateetu suuta jedhee dhaabbateetu itti siqee ilaalee irraa fagaatee ilaalee maal hojjechuu yaadanii waan mataa isaatis keessa jiru. Peentariin qofaa waan hojjeteef otoo hin taane namni illee fakkiin akka namni ilaaletti isaaf gala. Namni akka isaaf ilaaletti isaaf gala waan ta'eef abstiraaktii gaafa ta'u xiqqoon ulfaatan maal hojjette siin jechuu danda'a. Kun akka daa'imaa gaa'inaan soffa siin jechuu danda'a. Namni abstiraaktii gaafa laalu garuu yaada mataa isaa of keessaa qaba. Ergaa dhoksaa of keessaa qaba. Ergaa sana garuu peentariin sun ifatti akka hin baane karaa abstiraaktiitiin dhoksee garuu exhibit godha. Innaa sana garuu gaafa ati argitu yaada isaa atis barbaaddee argita jecha. Atis barbaaddee argita abstiraaktii sana keessa. Garaagarummaa isaa hammaa jechuudha qaamatti. Hamma ganaati eebbifamu kayetii yaadannoowwan kaampaasiidhaas isaan baanii jedhanii yaada. Mee maal fa'aa yaadatta keessumattuu ati nama artii keessaa immoo nama fakkii kaasu kana yeroo takka qalama kana qabatanii kaampaasii sana wajjin iskeechii fuudhanii gaddeemu fa'aatu mul'ataa jira. Aleeksiin qalamni fi iskeechiin adda ba'anii naan ja'anii odeeffadheetiin jira. Ati immoo waan biraa kan natti hin tuqamee jiraate. Dhugaadha beektaa kilaasirra yeroon jiru sana yeroo baay'ee iskeech goona. Iskeechiin peentarii tokkoof wanta barbaachisu keessaa isa tokko. Yeroo hunda iskeechii goona maaliif ekspiriyaansii keessa taalantii keessa ittiin guddifatta. Yeroo baay'ee artiin hin hojjettu taanaan si gana sirraa fagaata. Ayyaana kee dhabda jecha. Kanaaf ayyaana kee faana turuudhaaf yeroo hunda hojjechuun dirqama. Yeroo baay'ee ijoolleen achi keessatti gaafa barannu ijoolleen saayinsii jiru mooraa sana keessa kan jiranii jecha. Ijoolleen kun kan baratu dhugaa nuun jedhu. Maaliif yeroo hunda baaneef gaafa isaan kubbaa taphatanii gaafa isaan kaaffee keessa taa'an nuti teenyeetu iskeechii goona. Maaf nuuf hojii keenya isaaniif garuu kun akka maal jedheen sitti himu biraandii ta'e tokko jira miti leekjarii tokko ta'e ilaala. Maaliif akka barumsaatti illee waan inni ilaalleef isaan. Nuti garuu fedhii isaa waan baay'ee keessaa qabnu filmee illee istiidiyoo mataa keenyaa jira. Achitti isaan teessisnee isaan kaasna. Giiftii illee hin fudhatu. Baay'ee gammadu. Alaati gaafa laalan akkamii baay'ee isaanitti tolu. Gaafa baguu nu faana dhufanii mooraa sana laalanii fakkii isaanii isaan kaafatan fudhatanii gaafa deeman inspire ta'u. Nuti illee kana dhiisteetti asitti deebinaa waan gaafa isaan argitu baay'ee sitti tola. Barachuu kootiin illee baay'een gammada achi keessatti wantoota jiran keessatti jecha. Baay'ee arti iskuulii keessatti namoota muuxannoo gurguddoo qaban barattoota isaa ta'anii barsiisota isaa ta'anii achi keessatti dura odeeffannoowwan akkatti qaamaan otoo waliin argin jecha odeeffannoo miidiyaa garaagaraatiin namoonni beekullee achi keessatti gaafa barsiisaa kee ta'an dhufan inspire si godha. Waan isaan irraa barattus jira. Ani immoo maaltu narraa eegama? Iddoo kana maafan arganii wanti jedhu sammuu keessatti dhufan isa wal simsisteetu haala gaariin jechaadha. Inspire taata gaafa isaan argitus jechaadha. Kanaaf otoo asii jedhiin as hin jedhiin fuulduratti jetteetu hojjeta jechaadha. Achuma irratti dabarsina. Garuu yeroo takka qormaata irratti fakkii kaasan hin jedhamu.
Dhugaadha. Yeroo tokko maaltu ta'e siiti. Qormaanni dhufee ijoolleedhaaf kennamee qormaan hin hanqate. Qormaan hin hanqate achiin amma waraqaan dhufutti hin calqabinaa jedhamee garagalchaa haa jedhan. Amma ijoollee kaanitti hiramuuf jecha achiin garagalcheen waan sanarratti osoo kalaqaa jiru barsiisaan dhufee na baasee jechaadha. Kilaasii keessaa na yaadadha. Kadhaa meeqaanan deebi'ee gale gaafadheenii jechaadha. Beektaa waan keessa waan jiru waan ta'eef hojjechuudhaaf gadi hin jiru. Yookiin waan haala mijaa'aa tokko hin barbaadu si galee fakkii kaasuudhaaf iddoon argadhe sanatti hojjechuun anaaf gammachuu kooti. Waan bakka akkam jedheen sitti himaa waan koonfartii barbaadu tokko miti. Haala mijaa'aa osoo hin barbaadin bakka argatte waan tantoonni haasa'aa. Nan hojjedhamaa fedhii isaan qaba. Amma fakkeenyaaf meeshaa isaa argachuudhaaf baay'ee rakkatta. Qalamaa ta'uu, buruushillee haa ta'uu, kaanvaasillee haa ta'uu, wantoota ittiin dalagattu sana argachuudhaaf baay'ee rakkatta. Garuu kaanvaasii dhabe, qalamii dhabe jedhee gadi hin taa'u. Gaafa isaan hin dhabne ta'an iskeeshii nan hojjedha. Yookiin qola kitaabotaa nan hojjedha. Yookiin diizaayinii nan godha. Gaafan isaan sana guuttadhe immoo daayirektii gara peentingii kiyyaatti nan deebi'aa jechuudha. Baay'ee hedduun akka bareedaadha. Barataa yuunivarsiitii yeroo hin qabu yeroo baay'ee ati immoo osuma barachaa jirtu immoo yuunivarsiitii Ambootti ijoollee hedduu akka barsiisaa turte quban qaba. Haala kamiin mee walitti fiddee mijeessitee ijoollee kana barsiisaa turte naakkaasa? Yuunivarsiitii Amboo keessatti giddugala qorannoo Looreet Tsaggaayee Gabramaduutu jira achi keessatti. Dooktar Taaddasa Qanaatu achitti hundeesse. Namoonni gameeyyiin jiru achi keessatti jechaadha. Piroofeesar Saamu'eel Leekunfee jiru achi keessatti isaaniin hoogganama. Dhugaa dubbachuudhaaf achi keessatti beektaa inni nama carroomaadha jedha. Namoota hedduu faana hojjechuu kootiif achi keessatti yeroo ganna asiitii Finfinnee irraa gara Ambootti gaafa deemu achitti ijoollee ganna tiyaatiraa, daansii, ogbarruu wantoota akkasii kan baratan jiru achi keessatti. Gama kabiraatiin immoo kan koo ijoolleen artii fi fakkiif bobbocaa kan baratan jiru. Isaan faana nan hojjedha, nan barsiisaan isaan. Waggaa 4 dura jechaadha. Gaafa asii yuunivarsiitii Finfinnee galee kaasee ganna boqonnaa koo isaan faana hin dabarsa jechaadha. Ganna guutuu isaan leenjisa ofiifis isaan irraa barachaa jechaadha. Baay'ee ijoollee daa'imman barsiisuun baay'ee namatti tola. Maaliif seeraan beekan isaan. Nuti seeraan daangoofnee jirra. Isaan garuu seera waan hin beekne daangaa malee waan hojjetan wanti isaan kalaqan wanti isaan hojjetan sun gaafa ilaaltu fanii si godha beektaa si kolfalchiisaa. Hin gammadda keessa otoo akka isaanii hojjedhu naan jette ana hojjechuu dhabuu nan danda'a. Maaf wantoonni daangaa ani ilaalee daangaa na godhantu artii keessatti piroopoorsinii ta'uu danda'a wantoonni garaagaraa jiru. Isaan garuu firii haandiidha. Diiganii kaasuu malee maaliif akka kaasan eenyu akka kaasan aduu goggoranii sirriyaa ta'anii isaan waan galchuu miti. Garuu hojjechuu fedhii isaanii waan ta'eef ni kaasu ni kalaqu. Garuu namoonni gaafa of beekaa dhufan gaafa seera isaa ilaalaa dhufan garuu akkasa sanaan hojjetan. Kanaaf isaan faana ooluun keetu isaan faana isaan barsiisuu keessatti wantoota isaan irraa argitu takka jira. Wantoota isaan irraa baratu takka jira. Karaa kootiin baay'een gammadan isaan faana ooluu kootiif daa'imni. Carraa kanallee argadhee isaan faana ooluu kootiif baay'een gammadee jira. Carraa kana waanan argadheef isaan barsiisuudha.
Hayyee hedduun akka bareedaadha. Hojii kana immoo akka itti fuftee deemtu abdii guddaadhaan qaba. Daa'imman barsiisuu jechuun egeree biyyaa artiidha. Jaaluu jechuudha jedhee waan hin amanuuf jechuudha. Artistoonni hedduutu jira akka biyya keenyattis haa ta'u akka addunyaatti namoonni dinqisiifaman hojiiwwan isaanii yeroo hunda bara baraan daawwannu hoggaan fi daawwannu immoo hedduudha kan ittiin gammannu jechuudha. Mee Aleeksiif namni fakkeenya ta'u akka biyya keenyattis ta'ee akka addunyaatti eenyu jechuu dandeenya? Namoonni baay'een jiru. Ani kan baay'ee dinqisiifadhu jechaadha. Amma fakkeenyaaf Dooktar Kabajaa Alamaayyoo Looreetiin jedhanan. Isaan lamizim waan jedhu mataa isaaniitiif hojjetaniiru. Gogaa re'ee irratti kaasuu durii kaasee yeroo Haayila Sillaaseetii kaasee amma lubbuun isaanii darbutti hojii gogaa irratti akka biyyaatti utuu hin taane akka addunyaatti illee lamizimii kana addunyaadhaaf beeksisaniiru jedhee naamana. Isaan anaaf inspaayireeshinii guddaa narratti uumanii jiru jecha. Kanatti aansee jiru baay'een kan dinqisiifadhu. Gabra Kiristoos Dastaan jira. Hararitti dhalateen illee. Mazgabuu Tasammaan jira. Taaddasa Masfin jiru. Namoonni kun Mazgabuu Tasammaan advaayizarii koo ture yeroo hibbaa jechaadha. Innaa baay'een kabajaanii baay'een jaaladhaanii artistii guddaadha. Beektaa barsiisuudhaaf illee nama duubatti hin jenne jechaadha. Namoota akkasii gaafa argitu ati inspaayirii taatan isaanin dinqisiifadha biyya keessaa. Biyya alaati immoo Maayikil Baaskiyaat jedhama. Viisent Van Goon jira. Pikaasoon illee jira. Isaan baay'eedha. Jaarraa 13-12 kaasee kan jiran isaan jechaadha. Kanaaf kan isaanii bal'aadha. Namoota artistoota baay'eetu jiru. Xaaliyaan keessa, Room keessa, Speen keessa. Hojiin isaanii immoo addunyaatiif amma fakkeenyaaf Daaviid otoo ilaalte peentarii qofaa miti. Wantoonni inni diizaayin hin godhe addunyaa kanaaf wantoonni inni hin kennine hin jiru. Fakkeenyaaf illee yoo kaaste fakkii Moonaaliizaa jira. Fakkii Moonaaliizaa nama waggoota jaarraa 15ffaa kaasee. Jaarraa 15ffaatii kaasee amma asitti waa'ee ishii nama afaaraa miti. Barreeffameeraaf, sirbameeraaf, wantoonni baay'ee jedhameera. Garuu waggoota 13 akkatti calqabamee amma dhumutti waggoota akkasii fudhatee jira. Kanaaf jira miti amma namni tokko tachii Alamaayyoo kan jedhamu jira. Tachii lammaa guyyaa amma kan lammaa guyyaa yoo argite taate gogaa irratti hojjeta. Kan isaati bakka kan akka haaraatti waan hin baratamne jechaadha. Itoophiyaallee Oromiyaallee addunyaadhaaf beeksisee jira. Ammoo namoonni baay'ee gaafa dhufan keessummoonni biyya alaatti gaafa dhufan Dooktar Alamaayyootu hojjeteetu keessummootaaf kennaallee laatu. Isaan waan sana gaafa fudhatanii deeman biyya isaaniitti piroomooshinii guddaadha. Piroomooshinii guddaa. Artii Itoophiyaaf illee artii Oromoof illee akkami wanta guddaa kennaa jiru. Waan kanaan artii guddisuudhaaf namni artii isaan guddifanne immoo akkami biyyattii akka nama qotee awwaaluuti. Maaliif hundumtuu gahee mataa isaatii bahachuu qaba. Gaheen kan kiyya maaliin dhaloota guddisuu, dhaloota irratti hojjechuu kan naa kenname sana immoo haala kamiin karaa kamiinan mataa koos biyya koos beeksisaa kan jedhu sammuu koo keessatti dhufa yeroo baay'ee. Kanaaf wantoota isaan hojjetan irra waanan baradhus jira. Hayyee hedduutu akka gaariidha. Ammallee turtiin keenya itti fufaa.
tarii amma kitaaba giseen fi barreessina amma walloos haa ta'u asoosamas haa ta'u waggaa barreessinu deebinee edit goona nuti amma fakkeenyaaf barreessitoonni hedduus jechuudha. Edit goona jecha irraa hanqatee daballee hanqisnee waan barbaadnu akkuma waliigalaatti gurguruu danda'ama. Tarii fakkii irratti wanni akkanaan danda'ama fakkii irratti wanti guddaa rakkoo ta'uu danda'u yookaan wanti kun hin danda'amu inni jedhamu maal? Fakkiidhaan wal qabatee. Fakkii irratti hin jiru. Fakkii irratti wanti dogoggorte tokko jira taana achumatti edit gochuu dandeessa. Qalama kan biraa dibdeetu achirratti deebitee hojjechuu dandeessa. Garuu wanti ulfaataan bobboca irratti. Amma fakkii bobboci tokko miti bobboca irratti garuu iskeleetaniin ati hojjettu kanaan namaas ta'uu danda'a kan beeladaas ta'uu danda'a. Anaatoomiin keessa keenya lafeen keenya jira miti inni jalqabaa jechaadha. Bobboca hojjechuudhaaf isa argachuun isa beekuun dirqama ta'a jechaadha. Inni dogoggorte taana edda fiixee boodallee jigsuu dandeessa jechaadha. Maaliif kaastii gochuu hin dandeessu dogoggora isaa wajjin. Kanaaf bobboca irratti xinnoon ulfaata. Fakkii irratti garuu waan ammana nama dhibuu hin jiru. Kaanvaasii waan ta'eef balleessitee achuma irratti hojjechuu dandeessa. Anaaf maaf baay'ee waan natti toluuf yoon dogoggora illee dogoggora kun qalamiidhaan achumatti irraa haqee deebisee immoo kan. Fakkii yeroo takka kaastee immoo irra deebitee dhiittaasee jirti. Hin danda'amu. Danda'amu. Namni Ofiin eenyu jechuudha. hin danda'amu. Amma fakkeenyaaf hojjaan tokko hojjetameera taanaan fakkiin tokko hojjetameera taanaan deebitee hojjaa sana hojjechuudhaaf koppii gochuudhaaf ni yaalta. Garuu akka hojjaa sanaatti hojjechuu hin dandeessu. Inni dhufus amma fakkeenyaaf Moonaalizaa illee fudhu. Namoonni baay'ee Moonaalizaa hojjetaniiru koppii godhaniiru garuu akka isheen taatu akka Daavinciin hojjetetti namni kamiyyuu Daavinciin hojjechuu hin danda'u ishee deebisee jechaan. Maaf waan keessa isaa jiru tokko yeroo tokkoon itti baasee waan hojjeteef lammaffaa hojjechuu hin danda'u waan isaa. Kanaafuu hin danda'amu. Hin danda'amu. Hayyee hedduun akka bareedaadhaa hojjettoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan sagantaa ammayyaati. Sagantaan kun walga'insa amantii miidiyaa siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isiniif dhiyaatu. YouTube Maayaa TV show like subscribe gochuu hin dagatinaan isiniin dhaabbileen garaagaraan waliin taatanii hojjechuu barbaaddanis gabanumaan wajjin taatanii hojjechuun fi akka dandeessan isinitti dhaammachuudhaan barbaada. Keessumaa keenya irraa artiist Alamaayyoo Dandanaadhaa kan immoo qopheessuun sagantaa kanaa irratti tarrafaa faajiiti. Akkuma naa agartanitti egaa waa'ee fakkiidhaa bareedduu wal hubachaa deeman jirru isinii heddurraa argattanii jirtan jeetiin abdii godhadhaa turtiin keenya ammallee itti fufaa waliin ta'aa affeerraa hayyan. Namni akkamitti argata? Maalirra jirta? Kana booda karoora mataa kootiin qaba. Piroojeektiiwwan tokko calqabeen jira. Bobboca irrattis fakkii irrattis muuraal peentiingii aadaa uummata Oromoo kan calaqqisiisu seenaa uummata Oromoo kan himu wantoota akkasii irratti piroopozaala koo kireet godheen hojjedheen qopheesseen jira. Isaan irratti amma fakkeenyaaf mana barnootaa Oromiyaa irra jira hunda seenaa uummata Oromoo, seenaa uummata Afrikaa, seenaa uummata Itoophiyaa daa'imni ijoolleen xixinnoon karaa artiitiin akkamiin ilaaluu qabu, akkamiin qalbeeffachuu qabu wantoota jedhu piroopozaala sana irratti galee haala salphaadhaan ijoolleen artii faana walitti dhufeenya akkamii akka qabaachuu qaban mana barnootaa irratti illee girgiddaa irratti kan hojjetaman jiru. Karaa bobbocaan immoo
alarrattis ta'uu danda'a, mooraa mana barumsaa keessatti ta'uus danda'a. Isaan irratti proposaalota baay'ee qopheessinee jirra. Mootummaa faanas haa ta'u, dhaabbilee miti mootummaa faanas hojiiwwan akkasii calqabnee jirra jechuudha. Baay'ee hedduu bareedaadha. Keessumattuu ani kan akka malee si dinqisiifadhu akkuma duratti si haasa'e kana dhaabbilee garaagaraa keessatti waan ati gumaachaa jirtu kana hedduutu akkanatti tolee jira. Akkasumattis immoo takka immoo kan hin argee wallee fa'aa dhageeffattee wallee sana miira wallee sana keessa jiru san kan kaastee fa'aa argeetiin jira. Kana caalaa hedduu hojjechuu akka dandeessu wanni akeeku hedduutu jira waan ta'eefi hedduu sirraa eegna manni kun si qaba. Siif kanneen kan si fakkaatan hedduudha qaba waan ta'eefi jabaadhu cimee hojii kan keessatti itti fufii jechuudhaan barbaada. Istiidiyoo maayif immoo waan argamtee fi hedduu takka galatoomii irra deemee maqaa daawwattoota ammayyaatiin galatoomiin siin jedha. Atillee naaf teettee hojiiwwan koo waan hojjedhe sana uummata biraaf akkan qaqqabsiisu waan na gooteef kabaja siif mala galatoomiin siin jedha. Wow. Hedduu takka galatoomii. Sirriitti na haastee kana beeknee hedduu takka galatoomii siin jedha. Atillee galatoomii. Jabaadhu jajjabaadhu waan kana caaloo hojii haaraan waan guddaa moo hojjettee irra deebinee waan guddaan akka wal agarru abdii guddaadhaan qaba. Hayyee kaa kabajamtoota daawwattoota mayashow kan daawwachaa jirtan sagantaa mayaa ture. Sagantaan kun walta'iinsa maltiimiidiyaa siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isiniif dhiyaachaa ture. An qopheessuun sagantaa kana Haarshee Tarraafaajiitti keessummaa guyyaarraa immoo Artiist Alamaayyoo Dandanaa ture. Hojiiwwan isaa waan inni gumaachaa ture osuma barachaa jiru wajjin haasoo goonee waa hedduu akka irraa argattan abdii guddaadhaan qaba. YouTube Maya TV show like subscribe share gochuu hin dagatinaa. Dhaabbileen garaagaraan waliin ta'uun hojjechuu barbaaddan immoo nuti isin faana hojjechuudhaaf qophiidhaan isin ja'a har'a keenya banaadha hamma torbaanitti torbaan gaarii nagaan tura. Torbaan dhufutti immoo qophii biraatiin wal agarra nageetti galatoomaa.